Jimaa eenyu haaraam godhe? Baratti haaraam godhaniin si hima. Warri haaraam godhe eenyu? Warri halaal godhe eenyu? Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Dubbiin wallaaleen na dhiisee malee beekeen na dhiise hin jettuu jedhan. Yeroo akkanatti namoonni gariin ol bahanii akka waan furqaan irraa kitaaba rabbii irraa jimaan haaraami jechaa arkataniitti dubbatan callisuun zulmiidha jedhama. Waa'ee jimaa irraa maal beekta? Warri haaraam godhe eenyu? Warri halaal godhe eenyu? Ija haqaatiin haa laallu. Eenyuun naa geessan? Namoota asirra dhaabbatanii waan haqiiqaa isaadhaa hin beekne dubbataniin saniin hadaraa naa geeyaa. Isaan biraan naa geeyaa. Isaan yeroo gahe immoo wanni niin jedhuun deebisaa quubsaadhaan naa kottaa. Jimaa eenyu haaraam godhe? Quba qabna ni beekna. Baratti haaraam godhaniin si hima. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1982 achi firma idduun waggaa 41 Madiinaa keessatti dowlaa 17rraa walitti qabanii mu'tamarul islaamii al'aalamiin limukaafahatil mukaddiraati wal muskiraatiin haaraami je'ee dubbate. Fatwaa san duuba ulamaa'in islaamaa qeebaltee yeruma sanitti ulamaa'iin Yaman muftii haa ta'u, ministeera barnootaa haa ta'u, itti gaafatamaa islaamaa haa ta'u, ulamaa'iin miseensa isaanii hunda waliin yaamanii deebisaa kannaniif. Maal jennanii je'anii beeksisa deebisaa kannaniif? Kitaaba baay'ee keessa barreeffamee jira. Feesbuuka kiyya irratti Arabiidhaan sii maxxanseetiin jira. Yoo ka agartu taate. Nuti fatwaa san ni balaaleeffanna. Odoonii fi hin hubatiniin duratti kan ummata Yaman warra jimaa qame ka ulamaan isaanii beektu odoonii fi isaan hin gaafatin odeeffannoo sobaarra dhaabbatanii haaraami jedhanii wanni san sirrii miti gonkuma jedhanii deebisaa irra godhan. Kana maleedhas baay'eedhaa jira. Yeroo gaafii barbaaddanitti deebiidhaaf qophii. Sheekni keenya Rabbi rahmata haa godhuuf Sheekh Adam Tuulaadha. Sami'tu minhu bi'udhunayya haatayni gurra kiyya kanaanin irraa dhagee odoonii fi nama hedduudha wajjin hin tatteenyu. Gaafaan asii Madiinaa ture Sheekh Muhammad Amaan Jaamii Rabbi haa rahmatuu fi wal agarreen Madiinaa keessatti Sheekha biyyatti jimaa qaamaatanii sheekha taatanii as dhuftanii jimaa haaraam jettanii jeetiin gaafadhee jee maal jee jee sheekni bar sheekha jee jee tun haaraamummaan ta mootummaati Yamaniitu asii jimaa qaba nuti baanziila qabnaa yoonii fi jimaan madaba Makkaarra gurgurame Madiina gurgurame Riyaadi gurgurame Maallayni naaftaa keenyaa yookiin baanziila keenyaa Yaman dhaqeeti fooqii ijaaraa. Akka qabeenya keenya karaa Yaman hin yaane hadaraa murtoo jala murtiidhaa dabarsaa nuun jedhaniituma nu barbaadan malee haaraamummaa jimaan agarree berii jechuudha. Hin gubatin, hin gubatin. Yeroon akkana jedhu nuti Mee nama jimaan haaraami jedhu jira asirra dhaabbatee. Risaalaa jimaan haaraami jettu malee ta jimaan halaali jettu ka takkaan dubbisin. Xiinxali wal cinaa qabi. Aalima sanirraa aalimaati san fudhadhaa kanan fudhatinaa rabbiin siin jee. Mas'alaan takka ilmiin takka yoonii fi jimaan waan guyyaa keessaa dhufe waan zamana nabiidhaan jirre sallallahu alaihi wasallami waan zamana salaftootaan jirre Yeroo kanarratti murteen kennamu ati ani haaraami jeen fiiguu dura fatwaadhaan godha jaa gariin dhaabbate fatwaadhaan godha jaa taa'e hin qaanfattu laalte kitaabbaniin irraa fuudhee wajjiniin feesbuuka irra si maxxanseetiin jira sitti hin dheeressu hangi kun ergaa gabaabduu akkasii ta'u jechuudhaafiin sii dhufe deemichi dhaqi. Waanin keessaa dogoggore taanaan koottu liivii dhaabbannee wal falamnee waa'ee jimaarra wal gaafanna. Salaamu alaikum.